Ashama, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya. Istuudiyoo keenya muummee kan Minneapolis, Minnesotaatti argamurra qophii addaa qabannee dhiyaannerra. Qophiin keenya addaa har'aa kan xiyyeeffatu egaa jilli mootummaa Itoophiyaa tokko gara Asmaraa Eertiraatti imaluudhaani jila adda bilisummaa Oromoo wajjin marii gochuusaati kan dhagaame. Sanarratti keessummaa dhaqabna. Keessummaan keenya har'aa obbo Raggaasaa Oljirraati. Obbo Raggaasaa Oljirraa immoo adda bilisummaa Oromoo keessatti damee quunnamtii alaa jalatti kan itti gaafatamaa quunnamtii hawaasaati. Obbo Raggaasaa Oljirraa gara istuudiyoo keenyaa baganaa gaana dhufteen jedha. Tole, Obbo Janii fi istaafiin OMN isinillee naaf hiriirku isiniif galatooma. Mee gara marii keenyaa waa'ee waliigaltee Asmaraa keessatti godhame yookiin marii adeemsifame sanarratti otoo hin darbine damee quunnamtii alaa jalatti quunnamtiin hawaasaa maal inni mee ga'ee keessan kana sirriitti hubachiisuu barbaadne? Well, ga'een koo akkuma kanaan dura beekamu quunnamtiin alagaa dameen quunnamtii alaa inni jedhu duraan damee dantaa alaa jedhamee isa beekamudha. Caasaa adda bilisummaa Oromoo keessatti yookaan immoo walumaa galatti Foreign Relations Department kan bara dheeraa ture ammallee biyya alaatti hojjetamudha. Achi jalatti hojiin ani hojjedhu hojii ramaddiidhaan dhaabni dirqama natti kennee quunnamtii hawaasaa yookaan Public Relations odeeffannoo fi beeksisaalee adda addaa karaa damee kanaa dhufu yeroo barbaachisaa ta'etti hawaasaan akka ga'uu danda'amuu fi kanaaf dirqamni kun natti kennamee jechuudha. Walumaa galatti kana fakkaata gabaabaadhumatti. Gaariidha. Egaa akkuma beekamu jilli mootummaa Itoophiyaa kan obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii Oromiyaa akkasumas kan ministeriin dantaa alaa Itoophiyaa Dr. Warqinaa Gabayyoo keessatti argamu gara Asmaraatti kaleessa deemuudhaan har'aa marii godhanii jila adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa wajjiniin marii godhanii waliigaltee tokkorra akka ga'aniidha kan ibsamaati jiru. Mee waliigalteen kun maalirra ga'e kan jedhu ta'e hin deebina. Dura adeemsi ture maal fakkaata? Bareedaadha. Kuni addi bilisummaa Oromoo erga qabsoo jalqabee qabsoo hidhannoodhaan karaa siyaasaa karaa dippiloomaasii geggeessaa ture keessatti rakkina mootummaa Itoophiyaa wajjin hiistoorikaalii qabaachaa ture. Gara waraanaatti ittiin geessii nagaadhaan fixachuudhaaf yaalii hedduutu godhamaa ture. Haala kana keessatti garuu gama mootummaa Itoophiyaatiin kaanis immoo Successive Itoophiyaan Regimes warra jennu sanarratti immoo dabalee mootummaa TPLF baroota 25 jedhan darban immoo sababii diddaa isaaniitiin adda bilisummaa Oromoo waraanatti dirqamuunsaa ifaadha. Haa ta'u haala kana keessatti dhaabichi ammallee karaa nagaa rakkoo jiru kana furuudhaaf yeroo hundumaa imaammataa dhaabbataa godhatee balbala isaa banee ittiin hojjetaa ture. Yeroo adda addaatti illee mootummaa Itoophiyaa wajjin bakka adda addaatti dubbataa turuusaa dhaabni kun yeroo adda addaatti okeeshinii adda addaatti ibsaa ture. Bara 2000 keessa bara 90 keessa. Haala akkasiitu jechuudha. Awurooppaatti, Afrikaatti, Ameerikaatti illee Kaartar Seentar dabalatee yeroo hedduu deemaa ture. Haa ta'u garuu hanga irraatti hin milkoofne. Haala kanaan utuu jiramu ammallee dhaabni adda bilisummaa Oromoo kanaaf karaa banaa godhee sababii jiruuf effortiin kun jijjiirama naannoo Itoophiyaa keessatti dhuferraan kan madde haalli saaqamee karaan yeroo saaqametti jajjabeessee itti fufee jechuudha. Waan kana nagaadhaan furuudhaaf quunnamtii jiruu fi hariiroo jiru affartii jiru hundumaa itti fufuudhaan aangawoota mootummaa Itoophiyaa wajjin dubbachuun dhufe. Aangawooti mootummaa Itoophiyaas karaa isaanii hayyama yookaan immoo waan kana nagaan xumuran akka jedhu jassiree akkasii argisiisanii suuta waan dhufedha jechuudha. Akkuma beekamu gara dhumaa kanarratti baatii tokko dura natti fakkaata adoolessa jalqabarraa muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yeroo Eertiraa dhaqetti qaamaan hayyuudduu adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa wajjin wal arguudhaan preliminary meeting kan jedhamu kan haala amma jiruuf kan haala mijeesse waliin dubbatanii sadarkaa jiilaatti immoo walitti dhufanii waan kana xumurachuudhaaf walii galanii deebi'anii
kanaaf addi bilisummaa Oromoo isa kanarratti bal'inaan hojjete gama mootummaa Itoophiyaatiinis isaanis gama isaaniitiin hojjetanii jiilli guyyaa kaleessaa asmaraa dhaquudhaan jiila adda bilisummaa Oromoo wajjin wal argee waan kana taa'ee fixate kanaan utubame jechuudha. Torban darbe muummichi ministeeraa Dr. Abiyyii fi Obbo Lammaa Magarsaa bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa as Minnesota magaalaa kanatti yeroo dhufanitti ifatti dubbateera Prime Ministeriin mootummaa Itoophiyaa. Akka biyyatti deebi'aniin jiila tokko akka ergu oolredii ifatti dubbatee ture. Inni sun dhugoomeeti. Guyyaa kaleessaa jiilli mootummaa kan Dr. Warqinee Gabayyoo muummicha ministeera hajaa alaa Itoophiyaa fi Obbo Lammaa Magarsaa pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa jiila mootummaa Itoophiyaa fuudhanii asmaraa dhaqanii karaa adda bilisummaa Oromoo Sayyid Hurriyaa adda bilisummaa Oromoo Jaaldaa Hudibsaa jiila isaa qopheeffatuudhaan wal argan jechuudha. Egaa ibsi arraba'e kuni hojii yeroo dheeraa booda imaammata adda bilisummaa Oromoo karaa nagaa dubbii kana fixachuudhaaf kan inni itti hojjetaa ture milkaa'eera jennee fudhanna. So bakka kana ga'ee jira jechuudha. Egaa Obbo Raggaasamee yeroo baay'ee qaama sadaffaanoo jidduu keenyatti argame malee kan jedhu ture. Ibsa bahiirraa kan dubbise yookiin immoo odeeffannoo jirurraa kan dubbise gara mootummaa Itoophiyaatiin akkuma jenne pirezidaantii Oromiyaati akkasumas ministeera dantaa alaa kan Itoophiyaati Dr. Warqinaa Gabayyooti fi Obbo Lammaa Magarsaa jechuudha. Gara adda bilisummaa Oromootiin immoo Obbo Daawud Ibsaa, Obbo Ibsaa Naga'u yoon dogoggoru baadhee akkasumas Obbo Atoomsaa Kumsaa, Obbo Toleeraa Dabaa akkasumas Obbo Gammachuu Ayyaanaati. Yeroo kana ilaallu egaa qaamni sadaffaa kan jedhu suni walga'ii kanarratti ture. Qaamni sadaffaan hin turemmoo isaanumatu wajjin mari'ate. Dhimmi qaama sadaffaa kun yeroo baay'ee nama wal falmisiiseera. Keessumaa namoota dhaggeeffataniif namoota komantii kennaniif hedduu waan wal falmisiisaa ture. Gama keenyaan qaama sadaffaan jedhu kun noormii addunyaan ittiin jaarsummaa waliif taa'udha. Adda bilisummaa Oromoo qaama sadaffaa yeroo jedhetti mootummaan Itoophiyaa yeroo hedduu keessumaa mootummaan TPLF yeroo Prime Minister Mallas Zeenaawii turetti jiilli mootummaan Itoophiyaa ergaa ture waan adda bilisummaa Oromoo wajjin dubbatan yeroo hundumaa haalu walii galtee sana yeroo hundumaa faallessu walamantaadhaan qaama lamaan gidduutti inni haasa'ame suni bakka taajjabduun hin jirretti haalamaa sababii tureef haala kanarraa ka'uudhaan adda bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa wajjin dubbachuudhaa fi bakka qaamni sadaffaa kan gammachuu fuulloogne jechuudha. Taa'ee agirimentii kana waan irratti walii galame waan didame kan dhaggeeffatu kan ilaalu jiraachuu qaba kan jedhu sanarraa madde. Sababiin isaa ekspiriyensii mootummaa Itoophiyaa wajjin qaburraa hundaa'eet jechuudha adda bilisummaa Oromoo. Haa ta'u kamiilanaa akkuma jettee jiilli mootummaa Itoophiyaa irraa dhufes gariin isaanii ilmaan Oromooti. Jiilli adda bilisummaa Oromoo guutummaatti ilmaan Oromootu walitti dhufee qaamni sadaffaa jedhamu ammallee biyya sadaffaatti kan walga'ame Finfinneetti miti Asmaraatti kan walga'ame haala kana keessatti mootummaan Eertiraa bakka kennuu irratti loojistikii gargaaruu irratti waan baay'ee faasilitii gochuu irratti waan kana keessatti ga'ee xaphateera. Akka qaama sadaffaatti illee fudhachuun ni danda'ama jechuudha. Egaa qaamni sadaffaa ana jedhee of hin baasin malee warri kana faasilitii godhe mataansa akka qaama sadaffaatti fudhatamuu danda'ama. Haa ta'u garuu utuu kun hin ta'inu utuu qaamni sadaffaa abaluudha jennee utuu ayidentifaayii hin godhiinu qaamni lachuu walii galuu isaarratti gammachuu guddaa qabna. Walii galtee ifa ta'eera. Waan irratti walii galan isaanis ibsa baasaniiru. Kanaaf abdiin keenya waliigalteen kun waliigaltee isa dhumaa waliigaltee gara fuulduraatti nu deemsisuu fi waliigaltee hin diigamnedha jennee akkasittidha kan nuti abdannu. Hojii gara fuulduraa keessatti kan mul'atudha. Kanaaf qaamni sadaffaa abaluutachuu ture jechuu waan feesunatti hin fakkaatu. But by implication akkuma nama siin jedhee qaamni biyyi nu keessatti wal argini biyya keenya miti, biyya Oromoo miti, biyya Itoophiyaa miti, biyya sadaffaatti wal agarree biyya sadaffaa kana keessatti warri loojistiksiif waan hundumaa sekiyuritii keenya dabalatee warri faasiliteet godhe qaamni sadaffaa inni jira jechuudha. Kanaaf fanaatizimiidhaaf yookaanis immoo waan biraadhaaf miti wanni kun wal falmisiisaa ture. Kan nama jaayibu qaama sadaffaa yeroo adda bilisummaa Oromoo dubbatetti mootummaan Itoophiyaa isa kan akka rakkootti hin fudhanne. Dippiloomaasii, noormii dippiloomaasii sababii beekuu fi waanuma gaafatamuu maludha. Hammoo wal falmisiisallee ta'ee araara ta'e kana fi gufuu hin taane gudwiilii adda bilisummaa Oromoo argisiise illee kana keessatti dinqisiifatamuu qaban jedhee naman.
Gaarii dha gaa'ee yeroo baay'ee jaarsummaa namni sadaffaa yeroo jedhu namni sadaffaan jidduu taa'ete walitti araarsaa sana immoo dhiisanii egaa akka tamma jettutti ilmaan Oromoo gamaa gamana taa'anii wajjin haasofnaan waliigallaan waan guddaadha. Mee odeeffannoo achirratti hin argamnati garuu odeeffannoo qabdurraa diteelii isaatti otoo hin seenin mee adeemsi sun afurri naannoo sana marii sanarratti ture maal fakkaata? Well, isaanoo ibsaniiru yaa qaamaan achiin turre garuu beektaa waanuma all of a sudden dhingata dhufe miti dubbiin kunii baatii tokko duran Asmaraan ture konferensiin tokko qophaa'ee OLF Policy Consultation Conference kan jedhu. OLF Policy Consultation Conference kanarratti tokko koreen qopheessitu nana ture namoota hedduutu dhaqee ekspertoota hedduutu dhaqee. Achirratti yaadota ka'an keessaa in any eventuality yoo yaadi haraaraa gama mootummaa Itoophiyaatiin dhufe goodwillii argisiisanii isaanis rakkoon keenya kuni nagaadhaan furama yoo ta'e maal gochuu akka qabnu gadi fageenyaan yeroo sana kan hin dubbatame. Dhaaba kanaaf hoggana kanaaf akka gaariitti qabxiilee ka'uudhaa qaban maaltu fiizibiliidhaa maaltu ta'uu danda'a isa jedhu kana bal'inaan yeroo sana ka'ee dhaabni kun hogganni kunillee nootii fudhate qabaa achirraa ka'aa jechuudha. Egaa sana booda kan itti fufee gumiin sabaa shaniin gumii adda bilisummaa Oromoo konferensii sana booda walgayii dhaabbataa godhate walgayii dhaabbataa godhate sanarratti raaraaf mootummaa Itoophiyaa wajjin nageenyaan rakkoo kana fixuudhaaf yoo carraansaa argame dhaabbiin keenya kana negotiation terms of agreement kan irratti waliigallu qabxiileen kana jedhu shaniin gumii adda bilisummaa Oromoo erga tarreeffatee booda. Mirga kana waajjira hayyuudduree adda bilisummaa Oromootiif kenne maalii fi yeroo fedhetti riikuwestiin kun garaa gama mootummaa Itoophiyaas karaa qaama biraas yoo dhufe carraan waliin taa'anii nagaadhaan haasa'uun yoo dhufe shaniin gumii deebi'ee wal ga'uudhaaf yeroo sababii hin qabaannee fi yeroo sanatti awutoraayiz godhee mirga guutuu hayyuudduureedhaaf kennee hayyuudduureenis akka sanatti inni jiila isaa tolfatee jechuudha. So yeroo ji'a tokko olitti waan kana rifaayin godhataa turani waanuma kaleessaa qabxii akka haaraatti walitti dhiyeessanii tun ta'in. Gama biraatiinis akkuma duraan jenne Dr. Abiy yeroo Asmaraa deemetti qaamaan argee waan hedduu waan hundee ta'e waliin dubbatanii mootummaan Itoophiyaas jiila isaa yeroo qopheeffatetti waan irratti waliigaluudhaan malan waan isaan walitti isaan dhiyeessu jiilli mootummaa Itoophiyaas gama sanaatti qophaa'ee dhufee jechuudha. Kanaaf dispuutiin hin turre akkan hubadhutti yeroo gabaabaa keessatti foormaalii waliin ta'anii fixatanii. Hojiin lafa jalaa waan dhume natti fakkaata kun waan baay'ee nama gammachiisudha. Kanaaf afurri ture isaanillee afuura obbolummaa isa jedhu sana istiresii godhanii akka gaariitti gamalachuutiinu namni kun gariinsaa wal beeka yeroo ta'etti kaampii tokko keessa taa'ee waliin qabsaa'eera. Yeroo ta'etti yaada tokko waliin qabaachaa tureera gama mootummaatiin isaa ta'u gama kaaniin namooti wal beeku sababii ta'ee fi amma dubbiin kun dubbii namootaa tun ta'in dubbii biyyaati. Biyya keenya keessatti waraanni wallarraa hin cine bara dheeraadhaaf deemaa ture kun rakkoof nu saaxileera uummata keenya rakkoof saaxileera yeroo hundumaa fincilaaf waraanaan jiraachuu hin dandeenyu kan jedhu gamalachuutiinu walii galtee fi yaada ijaaraatu walitti dhufe sababii kanatti rakkoo tokko malee xumurame feezinni kun kanaaf dispuutiin akka hin turretti baay'eedhuma afuura gaariin akka turettidha kanan hubadhe kanan dhagaye. Gaariidha amma gara. Qabxiiwwan isaan mari'atan irratti garasitti ceena meegaa obbo Raggaasaa odeeffannoo qabdurraa maal irratti mari'atanii maal irratti walii galanii maal irratti otoo waliin galin hafe kan gara booda irratti mari'atan jechaadha. Gaarii isa kana kuni gaaffilee hedduutu ka'uu mala kun gaaffilee adeemsa keessa deebi'anidha garuu qabxiin inni walii galaa adda bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo. Hanga ammaatti geggeessaa ture karaa nagaa biyya isaa keessatti dhaqee qabsaa'uudhaaf haalli amma jiru mijataa ta'uusaa amantaarra ga'ee isa kanaafis immoo mootummaan Itoophiyaa adda bilisummaa Oromoo biyya keessatti qabsoo eegale uummata isaa keessatti itti fufuu akka danda'u rakkoo tokko malee akka itti fufuu akka danda'udha kan isaan mirkaneessanii qabsoo karaa nagaa geggeeffachuun akka danda'amu amantaa irra ga'ee irraan kan ka'edha adda bilisummaa Oromoo waliigaltee kanatti kan inni galee jechuudha. Hundee waliigaltee isa kana adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'ee Finfinneetti waajjira isaa banatee biyya Oromoo keessatti Oromiyaa keessatti dhimmoota uummata Oromoo ilaallatu dhimmoota saboota Itoophiyaa biraallee ilaallatu darbee dhimmoota gaanfa Afrikaa irrattillee konfilikt paartinarsi jiran wajjin jaarmiyaalee jiran wajjin humnoota siyaasaa jiran wajjin walumaa gala.
biyyi kun naannoon sun gara fuulduraatti garamitti deema isa jedhu irratti ga'ee isaa ba'uu akka danda'uuf sagantaa siyaasaa isaa disipiliinii isaa adeemsa isaa utuu hin jijjiiriin utuu irraa naqiin nagaadhaan gara fuulduraatti humnoota siyaasaa naannoo sanaa wajjin akkamitti mootummaa Itoophiyaa dabalatee jechuudha akkamitti nagaan oofachuu akka danda'u irratti inni walii galee akkuman jedhe haalli amma jiru kan ijaanis argaa jirru kan adda bilisummaa Oromoo jiila mootummaa Itoophiyaa kana waliinis dubbate dubbatee walii galtee irra ga'e haalli amma jiru dhuguma mijataadha. Kanaaf nagaadhaan qabsoo keenya itti fufnee uummata keenya keessatti hojjechuu ni dandeenya kan jedhu amantaa kanarra ga'eera. Adda bilisummaa Oromoo kanaaf jecha qawwee kaasuun hin barbaachisu ammatti kana booda inni jedhu suni amantaa adda bilisummaa Oromooti. Fedhii isaas hin turree so bifa kanaan qabsoo adda bilisummaa Oromoodhaan eegalame uummata isaadhaan ga'ee uummata isaa waliin qabsoo kanatti fufuudhaaf sababi ittamaneef waliigaltee kanatti seene jechuudha. Waliigalteen kun waliigalli isaa kana haa ta'u diteeyilii isaa maaltu didamee maaltu ka'ee isa kana gaa deemsa keessa warra achirra turetu ibsuudhaa danda'a yoo barbaachisaa ta'e hedduu barbaachisaa illee natti fakkaatu teekniikaliitiin isaa kuni koreetu hojjeta kana koreen hojjetu ni jira waan hedduutu hojjetama gara fuulduraatti so inni kun preliminary agreement yookaanis immoo waliigaltee isa jalqabaadha. Waajjira heedkuwaartarii adda bilisummaa Oromoo Asmaraa irraa gara Finfinneetti muufii gochuu inni jiraata. Yeroo akkamii keessatti ta'an ni jedhu akkamitti ta'an ni jedhu hojii baay'ee barbaada. Kanarrattis immoo koreen tokko ijaaramee dhuma torban kana guyyoota 3-4 boodallee karaa gama adda bilisummaa Oromootiin koreen tokko Finfinnee akka dhaqudha odeeffannoon ni qabu. Isa kana jaalatolee Raadabaa dubbataan dubbii himaan adda bilisummaa Oromoo ganama kana televizyiinii ONN'iif ibsa kenneera afaan Amaaraaf afaan Oromootiini. Kanaaf inni kun hundumtuu piroosesiidha. Sana booda maaltu akka ta'u jiilli mootummaa Itoophiyaas Itoophiyaatti erga deebi'e booda mootummaa isaa waliin dubbatee akkamitti teekniikaliitiin isaa maal ta'an ni jedhu koreen gama lachuurraa ba'ee kan waliin hojjetu utubameetu hojiitti fufaa jechuudha. Gaariidha. Egaa maalinni namni tokko tokko danne ibsachii ba'e ilaalee waan dubbisan waan yaada kennantu jira. Kana duras waraana dhaabuu walii galamee ture boodaan cabee sun amma amansiisadha kan jedhu jira. Egaa sana. Bareeda sanarratti ilaa waan kaasuudha qabnu waraana dhaabuu kan jedhu piroosesii isa duraan na gaafatte piroosesii kan iddoo kana ga'uudhaaf adda bilisummaa Oromoo maal godhe moo ol of sadan ta'e isa jedhu piroosesii kana keessatti adda bilisummaa Oromoo waan kana nagaan fixuudhaaf dhaabbii qabu mul'isuudhaafi waraana siisfaayir dhukaasa dhaabuu kan jedhu. Yuunilaatiraaliitu mootummaan Itoophiyaan waan kanatti agiriin godhiinii yuunilaatiraalii dhaabe. Maaliif rakkoota uumamaa turan karaa dhihoo Oromiyaa rakkoo hedduutu uumamaa ture. Sochii naannoo waraanni bilisummaa Oromoo socho'uu keessatti namooti gartuun adda addaa waan akka waarloordis adda bilisummaa Oromoo maqaa balleessuuf jecha olola guyyaa tokko lamaatiif jecha lubbuu namaa gaaga'aniiru. Isa kana hambisuudhaafi nageenya biyya keenyaatiif adda bilisummaa Oromoo yuunilaatiraalii gama isaatiin ofii isaatiin dhukaasa. Dhaabeera kan jedhu ibsa baasee kun hin cabne gidduutti kan ta'e waraanni bilisummaa Oromoo yeroo humni waraanaa mootummaa itti dhaqu ofirraa ittisuun sababiitti turee fi ofirraa ittisuu irratti dhukaasi tokko tokko jiraachuu ni mala. Haala kana keessatti mootummaa Itoophiyaa waan kana dhaabaa jechuu irratti ibsa baase malee siisfaayirii adda bilisummaa Oromoo yeroo sanatti awaaje yookaanis immoo diklaar godhe hin cabne ammallee ittuma jira. Waliigalteen kun immoo. Inumayyuu kana booda konfiroonteeshinii waraana hariiroo waraanaa mootummaa Itoophiyaa fi adda bilisummaa Oromoo jidduu jiru hin dhaabbata dhaabbateera irraa qabee kan jedhudha. Ka duraanii siisfaayiriidha. Inni kun immoo kompiliitlii waraanaan konfiroontii wal gochuun kana booda jiraachuu hin qabu. Sessation of hostilities ka jedhani. So feezii lamadha jechuudha. Ka duraas hin cabnee hopefully inni kunis hin cabu nagaa waaraa naannoo keenyaatiif hawwiin keenya inni guddaan isa kana. Isa kanarratti mootummaan Itoophiyaa. Ta'e adda bilisummaa Oromoo akkasumas immoo humnooti hedduun namoota dhuunfaa dabalatee kanneen ololallee oofani kana keessaa namni homaa argatu hin jiru sababii ta'ee fi wanni kun with any concerned parties uummata Oromoo uummatoota Itoophiyaa biraallee dabalatee nageenyi amma bu'e kun waliigalteen amma godhame kun gara fuulduraatti laastiin akka ta'uuf biyya keenya keessatti naannoo gaanfa Afrikaattu nagaan waaraa akka dhalatuu fi hundumtuu ga'ee qaba nama dhuunfaa irraa qabee. Hanga gartuutti hanga mootummaatti hanga paartiitti kanaaf adda durumaan waliigaltee kun adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti haa ta'u malee
kana milkeessuu irratti hundumtuu ga'ee qaba sababii ta'eefi kanneen ololantaa taane oofanillee waan kanarraati yoo dhaabbatan nageenya biyya isaaniif kontiribuutii godhu jennee amanna. Mee obbo Raggaasaa waljirraa yeroo dheeraadhaafi adda bilisummaa Oromoo wajjin turte akkuma amma dubbattee gara Asmaraa deemuudhaan qooda adda addaa fudhatteerta. Naannoo waraanas tarii deemuudhaan haala jiru hundumaa waan argite natti fakkaata. Ati akka nama tokkootti waan kanarra gahu walii galtee kanarra gahu maaltu sitti dhagahame akkamitti ilaaltame akkuma nama tokkootti nama qabsoo kana keessa akka nama qabsoo kana keessa turetti. Really, qabsoodha alattu akka namaatti akkuma namaattu baay'een gammade maaliif waraanni lubbuu namaa gaaga'a qabeenya gaaga'a nagaa namaa booressa nagaa biyyaa booressa. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo keessatti yeroo dheeraa raaqabee miseensa ta'ee sadarkaa adda addaatti hojjedhe iddoo kana ga'eera akkuma tu jettee baroota dheeraadhaaf Awurooppaa keessatti tokkummaa barattoota Oromoo Awurooppaa keessatti aktiiviin turee barataa yeroo achii turetti. Jalqaba yeroo biyyarraa ba'een biyya Jarmanii dhaqee gara waggaa 7 mana barumsaan ture. Ijoollummaatti achi keessatti yeroo waan hedduu hojjetaa ture jechuudha. Utuu bifa walirraa hin cinneenii Ameerikaatti ergan godaanees immoo caasaa dhaaba kanatti makamuudhaanii hojii biyya alaa keessatti guyyaa tokkotti walirraa hin citiin hojjechaan iddoo kana ga'ee. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo waraanatti kan inni seeneef filannoo isaa sababii hin turre gama biraatiin choyisiin sababii dhabameef jenneerra. Kanaaf waraana sappoortii gochuudhaaf miti namni adda bilisummaa Oromootti miseensa ta'e. Waraana sappoortii gochuuf tun ta'e mirga gaafachuudhaafi. Mirga kee yeroo gaafattu karaa nagaa yeroo dhabdu gara foorsi gara wanti vaayolensiitti deemta. Adda bilisummaa Oromoos gama sana kan geesse sana. Garuu carraan amma argame kuni akka namaattis akka miseensa adda bilisummaa Oromoottis akka qondaala tokkoottis baay'een gammade. Maaliif waan kanatti irriba dhabaa turre hundi keenya akka namaatti namatu du'aa. Gariin keenya seef heeveni keessa jirra biyya Ameerikaa fi Awurooppaa warri jirru haa ta'u garuu waraanni kun mana keenya dhufeera. Liiving roomii keenya dhufeera. Elektirooniksii baannee deemna reeffa argaa ol dhala namaa dhalayyeessaa karaa irratti jigee. Sanyiin qabu dhalli namaa yeroo du'u gartee Oromoo miti Amaara miti Tigree miti namatu du'a. Waraanni maal akka inni gaagaa argineerra. Isa kanaaf hawwaa turre yoom nagaadhaan wanni kun dhumaa yoom dhaabata wanni kun kan jedhu. Hayyuu durii adda bilisummaa Oromoo irraa qabee amma miseensa isaa deeggaraa isaa uummata Oromoo maratti hawwii hunda keenyaa ture. Kanaaf irra yeroo arge baay'een gammade. Kanatti jette irratti immoo waggaa darbee yeroo 2 carraa argadhee naannoo Eertiraa dhaqee kaawwanni keessatti mooraa leenjii keessatti ijoollee waraana bilisummaa Oromoo argeera. Mixed feelings faranjiin jettu emotionally ta'a erganachii deebi'ellee caalaatti waraana sana mooraa leenjiitti argeellee. Riba na dhoowwa hunda keenya warra dhaqee deebi'e hunda yoo gaafatte waan kanas himu maaliif namni qabsoodhaaf ba'ee haala rakkisaa keessatti haala qabsoon baay'ee nama rakkisu keessatti qabsoo kanaaf jecha kaayyoo tokkoof jecha garuu cichaniitti jiraachuun isaanii hin dinqisiifannaa haa ta'u haalli itti keessa jiru sun immoo hedduu hunda keenya waan gaddisiisuu fi kana keessaa ba'uudhaaf. Qabsoon kun karaa nagaatti fuufuun barbaachisaa ta'usaallee duraanis arrasitti yaamanne iddoo kana yeroo geenyutti baay'een gammade. Kanaaf dhala namaa hundumaaf naannoo sana hunduma isaatii fi waraanni dhaabbatee yoom waa'ee misoomaa haasofna yoom waa'ee nagaa haasofna miidiyaan keenya sooshal miidiyaan namni gartuun paartiin mootummaan yoom waan nagaa haasaa akka jedhuanii hawwii kooti maaliif bara dheeraa kana dhagaa jiraanne akkuma siin jedhe everyday. Reeffa namaa dhiiga namaa dhangala'u argina biyya sanarraati fagaannee Ameerikaa fi Awurooppaatti gallee mana keenya dhufe waraanni kun it came to our living rooms ofirraa dhowwuu hin dandeessu waan amma awwadaa itti ta'e namni achitti du'ee dhiigi dhangala'aa jiru immediately New York in Washington in Minneapolis in dhufa jalaa baqachuu hin dandeenyu reaalitii kana sababii reaalitii kana jalaa baqachuu hin dandeenyee fi qabsoo kana keessatti ciccinee. Ammoo qabsoon kun akkaataa inni nagaan dhumatu irratti illee kontiribuushinii mataa keenyaa qabna. Isa kanatti nan gammada. Wanni kun leevilii irra geenye kana bakka irra geenye kanatti ga'uudhaafis gammachuu guddaan qaba. Egaa isa kanaafi toora duraadhaan warri galata qabu warra lubbuu isaanii wareege warra qe'ee isaanii diigee warra ijoollee isaanii facaasee qabsoo Oromoo jalqabe. Goes through our generations.
waggoota 45 gara duubaatti nu deebisa galatni inni jalqabaa kan isaaniiti. Ammas taanaan qabsoon kun hin xumuramne, qabsoon kun itti fufeedha jira. Boqonnaa tokko cufnee boqonnaa haaraa banne jennee yaalla. Akka kanaatti dha hubannaa boqonnaa kana booda jiru keessatti nagaadhaan, mareedhaan, adda addummaan siyaasaa handilli ta'a jennee yaanna. Namni yaada adda addaa qabaachuun dhaabbachuudhaaf hin deemu, hin dhaabbatu. Kun naachuraliidha. Namni siyaasaa adda addaa hordofuu mala. Namni jaarmee adda addaa keessa jiraachuus ittuma fufa. Kan itti fufuu hin qabne akka inni ilaalutti, akka adda bilisummaa Oromoo ilaalutti adda addummaa siyaasaa fi adda addummaa yaadaa kana yeroo hundumaa gara waraanaaf gara humnaatti jijjiirree walfixuun kun kana booda eenyuuf faayidaan qabu. Isa kanarratti Oromoon hundumtuu, uummata Itoophiyaa hundumtuu ga'ee isaa kennee isa kana fiixaan baasuu irratti hojjechuu qabna kan jedhu yaadi koo akka dhuunfaattis akka jaarmiyaattis jechuu kooti. Meeqa akka dhuunfattis haa ta'u akka jaarmiyaatti akkuma dhuunfattuun gaaffii tokkoon dabaladha. Yeroo baay'ee adda bilisummaa Oromoo kan jedhu amala mootummaa Itoophiyaa irraa ka'uudhaanii hin amanamu kan jedhu dubbata. Mee mootummaa amma jiru kan akka amanuuf sammaa kana maaltu adda godhe? Gaaffii bareedaadha. Mootummaa ammaa kana adda kan godhu akka mootummaatti ammallee kan jedhu EPRDF akka paartiitti. Haa ta'u garuu daayinaamiksiin achi keessa jiru jijjiirameera. Jijjiirama daayinaamiksii achi keessatti dhalatee fi kontiribuushiniin gaheen adda bilisummaa olaanaadha jennee amanna nuti. Waggoota sadan arfannaa biraan daayinaamiksii siyaasaa biyya sanaa kan jijjiire sochii qeerroo bilisummaa Oromoo, sochii dargaggootaa sana booda uummata Oromootiin gargaaramee EPRDF mootummaa sana hundee isaarraadha kan inni sheekii godhe. Namooti irra mootummaatti ol dhufanii sana keessaa ba'an jechuudha. Sana keessaa maddanii jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo kana keessatti gahee qabaachuu isaa sababii amanuu fi warri har'a adda bilisummaa Oromoo wajjin aangawoota adda bilisummaa Oromoo wajjin dubbachuudhaaf wiiliin ta'anii iddoo kanarra waliin geenye gara fuulduraattis jijjiirama dhufe kana amanamummaadhaan akka biyyaaf tolutti isaanis itti fufu jennee sababii amannuu fi jijjiirama dhufe keessatti adda bilisummaa Oromoo gahee olaanaa qaba jennee amanna. Kun gara seenaa qeerroo bilisummaa Oromoo hundeeffama isaatti nu geessa. Haa ta'u amma hedduu keessa seennee wanni jechuun barbaachisu yeroo adda addaatti dubbatameera. Namni baay'een kan inni arge daayinaamiksii amma haaraa dhalate waggoota sadan afran darban keessumaa bara November 2015 irraa qabee insidantii Ginci irratti dhalate irraa qabee waan amma irraatti deeme kana gariin qabsoon bilisummaa Oromoo waggootuma afran kana deeme jedhee amana. Adda bilisummaa Oromoo garuu arkaayivii dheeraa sababii qabuu fi eessarraa akka inni ka'ee, eessarraa akka inni madde sababii beekuu fi jijjiirama irra dhalatee fi. Adda bilisummaa Oromoo ga'eensaa guddaadha. Kanaaf qaama jijjiirama kanaati adda bilisummaa Oromoo isa kana bakkaan ga'uudhaafi warri seenaan hojjetiin seenaa isaan warri yaalan sababii jiraniif. Seenaan kun seenaa Oromooti. Abbaan seenaa fi abbaan jijjiirama kanaa uummata Oromooti. Kanammoo adda bilisummaa Oromoo nagaadhaan mootummaa Itoophiyaa wajjin rakkoo jiru yoo fudhate isa kana uummata Oromoo biraan ga'uudhaaf waajjirasaa isa waggaa 26 dura magaalaa Finfinnee irraa saamame. Itti deebi'ee uummata Oromootti deebi'ee ifaa ifatti hojjechuudhaafi jechuudha. Ifaa ifatti yeroo jennu hoogganni adda bilisummaa Oromoo biyya keessan ture jechuu miti. Sochii adda bilisummaa Oromoo godhaa ture keessatti, sochii qeerroon bilisummaa Oromoo ammarraatti godhe keessatti kan vaangaardi ta'ee hoogganaa ture hoogganoota adda bilisummaa Oromoo miseensota gumii sabaa hedduutu keessa jira biyya keessa. Haa ta'u garuu sababii mootummaa Itoophiyaatii fi sababii adda bilisummaa Oromoo biyya keessatti akkamaa turee fi caasaan kun namooti kun. Clandestine dhokatanii akka isaan hojjetaa turanii isaan kun amma ifatti ba'uu jechuudha. Ifatti ba'aniitu waajjira isaanii meentee hin godhu qabsoon bifa kanaan itti fufa kanaa fi adda bilisummaa Oromoo aangawoota mootummaa Itoophiyaa ammaa keessumaa Dr. Abiy Ahmed fi Boolummaa Magarsaa akkasumas kanneen biroo dhalootaanis namooti kun ijoollee Oromooti isa kana haaluu hin dandeenyu. Oromummaa paartiidhaa waliin kennitu walirraan fudhattu isa kana amanuu qabna. Namni waan laafuuf qabaa waan itti jabaatu qaba sababii ta'ee fi isaanillee ga'ee fi dirqama qabu akka ijoollee Oromootti. Kanaaf jeesterii isaan argisiisan kanallee dinqisiifannaa. Kanammoo hundi keenya waliin taane bakkaan akka geenyuuf isaanis dirqama seenaa qabu sababii ta'eef utuu nama biraa uummata biraa hin miidhiin dirqama akka piraayim ministeriitti uummattoota Itoophiyaa biraa waliin qabanis ba'achaa miidhama Oromoo irra ture keessattis immoo. Isa kana fooyyessuudhaaf adda bilisummaa Oromoo wajjin hojii jalqabame kana itti fufuu
amanummaan isa akka dhala Oromoo tokkotti itti fufu jennee amanna. Kanaafi dhaddibsummaa Oromoo amantaa kanarra kan inni ga'e kana amansiisaa gochuuf immoo biyya keessatti ifaa ifatti waajjirri dhaabichaa baname sana booda hojii hojjetamutu immoo mul'isaa deema jechuudha. So karaa dheeraatu fuula keenya dura jira. Karaan dheeraa kun garuu bottom line'iinsaa nagaadhaan deemu qaba kan jedhudha waliigaltee kun ispiriitiinsaa kun jirutti. Gaariidha. Gaaffii dhumaame egaa dhaabbileen Oromoo hedduu gara biyyaatti deebi'anii kaanis immoo gaa deebi'aati jiru. Kanatti gammachuu guddaa qaba uummanni Oromoo. Gama tokkoon immoo sodaanis hin jira. Rakkinni 91-92 sun akka nu muudanne kan jedhudha. Yeroo ammaa kana dhaabbileen Oromoo kun baay'eetu jira. Kanaaf rakkoon akkasii sun Oromoo muudatee carraan dhufeef akka jalan darbine mee gama keetiin dhaabbileen Oromoo maal gochuu qabu jettee amantaa akka dhaabattis akka dhuunfattis? Bareedaadha. Akka dhaabattis kana dura kun yeroo baay'ee gaggaafatameera. Dhiingadda gaafa sanbata duraa darbillee Waashingtan DC'tti konferensii OSA irratti wanti kun ka'ee bakka bu'ootti jaarmii adda addaa adda bilisummaa Oromoo dabalatee waan kanarratti mari'ataa turanii kun gaaffii uummata Oromooti. Gaaffii keenyallee dhaabbileen hedduun jiru. Isa kana haaluu hin dandeenyu namooti dhaaba dhaabbachuudhaaf mirga qabu. Abbaan Oromoo fan qabsaa jedhe of ijaaree of gurmeessee jaarmaa naaf ta'a jedhu filatee qabsoo keessatti hirmaachuu mirga isaatii. Haa ta'u haala kana keessatti waan nuti hundi keenya ilaallee yaadii wal morkii dhufee wal dura dhaabbachuun yeroo dheeraa tureera. Kana keessatti adda bilisummaa Oromoo adda durummaadhaanii biyya alaa kana keessatti jaarmiyaalee turanii bakka tokkotti yoo jaarmiyaa tokko taaneellee walitti baquudhaa dadhabne tumsa waliif gochuuf wanni keenya alagaa irratti dhiyeeffachuuf olola walirratti oofuu dhiisuudhaaf yeroo barbaachaa ta'etti wal tumsuudhaaf yeroo barbaachaa ta'ettis immoo yaada kootu Oromoof ta'a ka jedhu nagaadhaan wal dorgomuudhaaf kan nu dandeessisu adda bilisummaa Oromoo yaalii hedduu godheera. Dhaabota afran gara dhumaarratti keessatti memorandamii tokko irra ga'ametu ture waggaa 2-3 dura. Haa ta'u garuu unfortunately inni materializing goone haala kana keessatti jaarmoliin hedduun galaniiru biyyatti. Akkuma ati jettee adda bilisummaa Oromoo itti yaada. Isa yaaddessas biyya keessatti maaltu ta'uudhaaf deema maaltu taasa jedhu itti yaadeera adda bilisummaa Oromoo. Yeroo hundumaatti yaadasi kun ajandaa isaarras jira. So mootummaa wajjin waliigallee dhaabolee Oromoo gidduu waliigaltee waan nu dhorku hin jiru kan jedhu ejjennoon adda bilisummaa Oromoo tokko. Kan lammaffaa akkumatti beektu biyya alaa kana keessatti namoo aboo walirratti dhabuudhaan waliigaltee tokko godhatee deebi'ee diiguudhaan kan isa daanyu dhabuudhaan waliigaltee materializii gochuun isin mul'ataa ture kan beekamaadhuma kuni maaliif agobara seera biyya alaa jala jirraa. Inni kun dhufee mootummaan Ameerikaa yookaan konstitushiniin Ameerikaa hariiroo Oromoo fi Oromoo gidduu jiru reguleetiin godhu seera biyyaasaa kan mataasaa malee inni kun tureera. Har'a garuu abdiin nuti qabnu tokkoffaa yaadi keenya adda addaa fagoollee miti. Bakka har'a geenye kanaaf hundumtuu kontiribuutii godheera. Hundumtuu ga'ee qaba. Namoota gurguddaa kana keessaa ga'ee qaban utuu maqaa tarreessee maanguddoota adda bilisummaa Oromoo keessatti hoogganoota turan jalqabarraa qabee. Kanneen biyya alaa jiran kanneen umriin isaanii deeme isaan kun hundee injifannoo bakka arra geenyeeti sababii ta'ee fi isaan kun illee qabeenya keenya assetii keenyadha. Tokko kalammataa biyya keessatti adda bilisummaa Oromoos jaarmoliin galanis biyya keessatti waliigaltee wal fakkaataan gar tokkotti yaada luucceeffachuudhaa fi affartiin itti fufaa adda bilisummaa Oromoo kanaaf kan risaa banaadha. Itti dabalataan maanguddooti biyyaa abbootiin amantii abbootiin gadaa. Seera Oromootiin waliigaltee kanallee ni daanyu jennee amanna. Maalii fi Oromoon maanguddoo isaadha sodaata. Really formal law irra seera mootummaa irra Oromoon seera walii sodaata. Kanaaf abdii qabna. Biyya keessatti jaarmoliin Oromoo walitti dhufanii waliigaltee tokko godhatanii waliigaltee kan akka kabajanii fi dheekkamsi abbootii gadaa, dheekkamsi maanguddoota biyyaa, dheekkamsi abbootii amantii keessatti involvii ta'a jennee amanna. Isa kanarratti illee guddoo nu gargaaru abbootiin amantii, abbootiin gadaa fi maanguddooti biyyaa. Isa kana abdiin keenya, isa kana immoo adda bilisummaa Oromoo itti fufee ni godha. Kanaaf ani yaaddoo hin argu. Of course adda addummaan jira. Keessumaa dhaabota hedduun adda bilisummaa Oromoo irraa warra fottoqanidha. Namni adda bilisummaa Oromoo wajjin affileeshinii hin qabne tokkollee hin jiru jechuun ni danda'ama. OFC irraa kan hafe. OFC'n jaarmiyaa ofii isaatiin of ijaaree
tu adda bilisummaa Oromoo irraa hinfattookiin yookaanis immoo warri OFC ijaare tu adda bilisummaa Oromoo wajjin affiliyeeshiniin godhatiin warra ofiisaanii of ijaare warra ofiisaanii emerjii godhedha. Sababii ta'ee fi addi bilisummaa Oromoo kan inni affiliyeeshinii qabaatee rakkoo tokkollee waliin hin qabaatiin OFCdhaan gammaatti. Sana jechuun maal jechuudha? Warri dhaaba kanarraa jiran gariin baay'een isaanii warra dhaaba kana keessaa ba'edha. Waan hin haalle tokko personaalii namni yeroo adda yaa'u yeroo adda fottoqu nagaa walitti dhaamee paartii waliif godhee adda hin deemne. So kaayyoo tun ta'in wanni kana difficulty gochuu kan danda'u elementii kun keessa jiraachuu mala kana. This is obvious. Waan hin jedhu hin hubata dhaggeeffataan jedhee nama amanaa. Inni kun immoo salphaatti waan hiikamuu danda'u akkuma isin jedhu involvementiin maanguddoo Oromoo utuu seera foormaalii keessa hin galchiin waan fixachuu dandeenyu sababii ta'ee fi addi bilisummaa Oromoos akka dhaabaatti anillee akka raggaasaatti yaaddoon qabu kanarraa. Kanaaf gaafa Finfinneetti walitti dhufnu wanti baay'een ala kanatti waliin jedhamaa tureef ta'aa ture ni raanfatama jedhee abdadhaa. Waan hedduu fandamental ta'ee waan hedduu haaloo nama qabachiisees rakkoodhaarraan nu ga'u hin jiru jedhee namani sababii ta'ee fi yaaddoon qabu sanarratti yaadii ni jiraata garuu yaaddoon qabu. Kanaaf asumaan maanguddooti Oromoo biyya keessaa gara fuulduraatti waamicha isaaniif ta'uudhaa mala kanarratti illee akka qophaa'anii akka nama tokkotti waamicha kooti. Karaa Jaarmiyaas wanni kun itti fufee karaa adda bilisummaa Oromoos dhufuudhaaf deema sababii ta'ee fi rakkoon kuni rakkoon Oromoo ni dhumataa jedhee tana abdadha. Gaarii dhagaa obbo Raggaasaa waljirra hangama kiyyaan gaafii kiyya fixe keessattuu marii yookiin walii galtee jila mootummaa Itoophiyaa fi kan adda bilisummaa Oromoo jidduutti godhame ilaalchise wanti hafe jettu jiraate carraan sii kenna hangara kiyyaan gaafii kiyya fixeera. Galatoomii dajane wanni hafe hedduun hin jiru akkuma duraan jenne diteeyilii hedduun gara fuulduraatti irratti hojjetama garuu yeroo gabaabaa keessatti akkuma duraan tuqee. Jiilli tokko koreen adda bilisummaa Oromoo irraa ijaarame tokko Asmaraa irraa gara Finfinnee ni dhaqa. Mootummaa wajjin haalatti waliigalatti ijaarameen kun waajjirri isaa headquarterii isaa gara Finfinneetti deebi'u irratti kan hojjetu sana booda gaadhaawaataan jiilli adda bilisummaa Oromoo dhumarrattis foormaalii dhaabni kun hoogganni isaa inni ala jiru guutummaatti akkamitti akka galu irratti hojjetama jechuudha. Kana mootummaan Itoophiyaas quba qabaa itti fufamee hojjetama. Ummati Oromoo biyya keessaa ammallee ani kanama tokkotti baga gammaddaniin jedha. Kana booda adda bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa gidduu walumaa galattu biyya sana keessatti waraannii fi lolli dhiiga wal dhangalaasuun akkaataa irratti dhaabbatu irratti hundi keenya hojjechuu qabna. Mootummaan, jaarmiyooleen, gartuuleen, maanguddoon biyyaa, abbootiin amantii, namooti dhuunfaan hundi keenya ga'ee qabna biyya sana keessatti kana booda akka dhiigi hin dhangalaane. Daddummaa siyaasaa keenya siviiliitiidhaan fixachuu akka dandeenyutti. Kabiraa kanneen waliigaltee kanarrattis haa ta'u waan adda addaa irratti olola ooftan akka dhuunfaattis kanneen aarii qabdanis uummata Oromoof jecha nagaa biyyaatiif jecha waan kanarraatu dhaabbanne gaariidha. Olola walirratti oofuun homaa tokko faayidaa hin qabu. Kanaaf kanneen nagaa uummata Oromoo fi biyya Oromoo nagaa waliigalaa biyya sanaa hundumaaf hawwitan olola. Atileet aarii keessanii utuu liqimsitanii gara fuulduraatti hundi keenya yerootti waan goonetti waan ololaa fi waan hin tattaane godhameerratti hundumtuu yeroon itti gaabbu dhufuu sababii danda'uu fi kanaaf waliigaltee kana milkeessuu irratti hundumtuu ga'ee qabaa. Kanarratti ga'ee keenya akka baanu jedha fayyaa ta'e. Gaariidha. Atis fayyaa ta'ee obbo Raggaasaa waljirra yeroo gabaabaa keessatti waamicha keenya kabajjee waan argamteef hedduu galatoomii jedha. Egaa jila har'a marii sana adeemsisee waliigaltee irra ga'ee keessattuu warra Asmaraatti argamanii nutis hordofnee isaa wajjiniinis marii kan gara fuulduraatti adeemsifnu ta'a. Egaa gama keetiin waan dhiyaattee fi yeroo gabaabaa keessatti waamicha keenya kabajjee waan dhiyaatteef hedduu galatoomiin jedha. Egaa obbo Raggaasaa Oljira damee quunnamtii alaa jalatti itti gaafatamaa damee quunnamtii hawaasaati. Ammas irra deebi'een hedduu galatoomiin seen jedha. Galatoomii dajanee atillee gaazexeessotti hundumtuu sagalee keenya uummata Oromoodhaan ga'uudhaan roolii taphataniif galatoomaa. Rooliin kun ga'een kun kan hunduma keenyaati.
hayega radebene dugalato mijeda hega kabajamtota dawatota kenyatif dagefatota kenya qobbe adda mari asmara ke satti jila ethiopia jila gare ethiopia tifi kanmo adablisuma oromo jidduti adem sifame ilalchise kan qobbe sine kanmarawodna ga hakuma jinne warra kesattu dimma kanarratti mari kanarratti qoda fudatani gara asmaratti bilbiludan yokin dim karadda datini isan qaqqamne sinif de yusuf yaligona amma situga nagannu transeninje Thank you.